Asham, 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 asham. Ay, asham. Ha? Abo kami jirtan, me kami jirtan. Way. Dhufte gaa ijoolleen sabaa. Ha? Warra gandaarraa dhukkee kaasuu dhufte gaa ijoolleen sabaa. Mee sheer godhaa ilmaan sabaa qoftiin. Way ajaa'iba rabbiin nu qabaate barana. Idan lafa gowwaan guutee fi lafa doofaan guute keessa dhalachuun bismillahirrahmanirrahim. Waan akka gowwaa fi doofaa mormutti doofaa bilisoomsutti ulfaataa takka rabbiin agarsiifne addunyaa tanarratti. Alharbu minal baxaabbaxiina minal doofaa jaamii arabni si gale. Waan doofaan baxaabbate namni aqlii qabu furmaatatti kennuun yeroo dheertu irraa fudhatti jaabar si gale. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mee boqota ajaa'iba rabbiin nu qabate yaa. Taa ozoon isiniin jennuuti. Ooftanii chinnu fiddan si gale. Taa jara keenya dubbiin hin taane taa wanti hin taane wanni bilziqinnaan sheer gootu kheyriin qabdu taa ozoon isiniin jennuuti. Qaalitti tu beeyta jaarsi isii mee isiniifin himaa isin sheer godha waan duriin isin hima maymaakaan isin hima maymaaka jechuu dhageessani. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waga nagaan dhuftan hundi keessan maymaaka jechuu dhageessanii isin eegara lattan. Maymaaka jedhaniin Oromoon maymaakaan dubbii fixxii jedhan si gale. Waan gale hunda maymaakaan fixxii jedhan Oromoon. Mee invaayiti godhaa sheer godhaa walii daddabarsaa itti seennaa. Isin walii daddabarsaa ijoolleen sabaa ijoolleen gandummaan keessa hin jirre dubbiin nu harka karaa biroo deemaa jirti. Isinumatti iyyina. Namittiitu jaarsi isii wanna qoqqee takka qaba beeta. Jalaa deemteeti haalangaa qabu kana heerumte kun ala dhaabbatee dhageeffata kahiiki kun hoggiitti galla jette jansi dandahigaa jette hanga qabnu si keenye dhiiftee biraa kutte dandahigaa jeen jansi galee ala dhaabbate. Haga beekumsa keenyaa isinitti himne yaaboo tattaa wal qooduun hin faayidaan qabdu wal loluun faayidaan qabdu wajji loluun faayidaa qabaa jenneeti isinitti himnee aga beekumsa keenyaa isinitti himne si gale. Amma dandayaagaa godoofaan hundi gayyaa'e dandayaagaa amma si gale. Tattaa jennee isin daddabneemi. Lakkiin taane dubbiin gandummaati taa jennee isin daddabneemi. Amma dandayaagaa gayyaa'e wal baxaabbatu jira amma dandayaagaa si gale. Hayyuun namni waa laalu qaroon dura harka si gale. An duraan harkee dhaaphaan irraa hin taane walleen tuniin irraa dhaaphaa jechaa ture si gale. Diddaniitti seentaniimi. Abbaa waadee beeka jee hudduu akkatti nyaatu si gale. Tokko hudduu mureenni nyaattanii nyaadhaa jee waadee beeta. Abbuma waadee beekaa jee akkatti nyaatu si gale. Hudduu saniifuu isin warruma marqatee beeka. Isin ijoolleen sabaa sheer invaayit godhaadha. Mee gartee waan dhufaatana yoo dafnee dhaamsuu baanne yoo dafnee bakka isin irraa kaate madda isii goysuu baanne maaliif summiin tun saba keessa takka facaanaan akka koronaa vaayirasiiti si galee to'achuun isiin ulfaataa jechuudha. Yoo daftee gizeedhaan to'atte malee yoo daftee gizeedhaan to'anne malee to'achuun isiin ulfaataa jechuudha. Amma waan deemaa jira kana ayyee mee ammattiin seena kunis viidiyoo laala
isin warri dhufe kun share invite godhaadha sheeyni dhufee jaawulaa daddabaadha walii daddabarsa irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yooyya isinin jecha obboleeyyan kiyya kabajamtootaaf jaalatamtoota Facebooka Sheekh Abbutaa hordoftoota kiyya baga nagaan dhuftanii arra akkuma beekamu haala yeroo jetti sagantaan tiyya yeroo hundaa'u haala yeroo jetti sigale haala yeroo jetti amma kubbaa namni harkaa qabu gootota kanala amma kubbaan gootota kana harka jirti jechu sigale jaalanne jibbine gootota kana harka jirti jechu wixxifachuun kun hundi maaliif dhufe sigale qiyaamaan bu'u maaliif dhufe sakkareeyyaa fi faarsee bulaan hundinuu maaliif gaxorihi maaliif gandaan keessattuu Arsii fi Harargee kana iddutti maaliif akka dalagamu jira akka jettu arra sirritti gabbuunee irra isinii babaana hanga beeknee keessa isinii babaa isin maal gootan invite fi share gootanii jechu akkuma beekamu deengadda walleen takka gurbaa maqaan isaa Ibiroo jedhamuun wallifamtee turtee jechu wallee sanirratti anillee yaada kennadhee walleen warqinaa gabayyoo share godhe wallee warri sheeyxaanaa dhaadheesse walleen namni sheeyxaanticha kanatti hidhata qabu dhaadheesse abadan fudhataman qabdu jeetiin wallaalaan garii doofaan hanga jilba fi garaasaa idduu malee yaaduun dandeenye gariin naahu arrabsuu ture jechuudha akka waaninaan ummata Arsirraa jibbanna qabu hinaafe garaan si gubate haa maarre si haa gubu azaabni garaa maaltu na gubata milkiin Arsii milkii tiyya sigale so an doofota gurguddaa kan qabneerra teenyuun quba qabaayin dhaaphaa isiniin jee sigale doofaa gurguddaa kan qabnee summii gandummaatiin gartee ummata kana faaluu deemu ummata kana idduu facaasuu deemu ummata kana wal jibbisiisuu deemu ummata qabsoo teenya qabsoo gartee nuti 4 kiiloo irra godhu jirru sadarkaa ganda gabbuusee horofa nu laaqachiisuu deemu waan hin quba qabuufi jara keenya dhaabaa asuma nurraa dhaabaa Arsii arraarra wallifamne Arsiin saba guddaadha saba gartee arrana wallee takkaan namni wanta godhuu miti dhaabaa guyyaan isiniin juu sigale hin danda'amne jechu amma cufti darsa guurate gayyaa'ee akkatti dhaabdan isiniif beekaa jechu osoo guyyaan an dhaabaajuu san dhaabdanii sigale arra tun hundi dhuftuu jechu wal qoodinsi kun walirra bobbahuun kun wal arrabsuun kun sheekotiin undi arrabsamuun kun keessaawu sheekha roobee baaleessan an hedduun kabajaniin fedha nama gartee qulqulluu namaati nama gandummallee hin qabne nama kana bar fuula sarraa laaltee beektaa bar isaa wajji haasa'uun isaa wajji jiraachuun isaa wajji wanna ta'uun sin barbaachisu an nama san akkanumatti hin jaaladhu nama diinsan rabbi hundi mucaan na murti guutoon kun arrabsee jechu sigale arrabsee jechu namni zamana gartee namni nama diina rabbii qabuuf kabajaan qabne keessa jirra jechu sigale so amma ani waan akkanaa tanan deeggaru isaan lachuu murti guutoo fi wanni illeen obboleeyyanuma kiyya garuu nama diina rabbii qabu xiqqeessuun sheekha maarree jechuun sigale xiqqaataan nama xiqqeessa beekadda amma qaallichi lambaa jeeni sheeyticha miskiina xiqqeesse sunilleen gartee ifumaaf xiqqaate malee obboleessuma isaa xiqqeesse malee faayidaan inni Oromoo buuse hin jirtu jechuudha sigale kana hunda maali khafite isin ka ozoo sheeyni keessan isin waywaatu yaa jara keenya wahiin ichilaalee arku jiraata osoo sheeyni isiniin juu waraanni oggii generaalli dhaaphaa jeeni dhaabbataa wanni isiniin hin jiru ayyee dhaabbanne ettanii makiinaan lafaa kaatan afaanumaan ustanii bittaniin kennitaniifi waree godhuun girgirii uumuun maaliif barbaachise sigale
wanni kun ammallee asumayyoo dhaabbachuu baattee rakkoo fiddi dhaabbadda ammallee dhaabbadda waan kana bilziqinnaa keessa harka qabaa dhaabbadda namni chipsii lama qaba nyaata sigale amma asawa murti guutoo laali jala deemi laali already asoyni isaa jaawari tarkaanfatee jechu hayyuu keeysan jala yaa'uu dinne ka hayyuu ni qabnaa jaa viidiyoo takka namni keeysaan naa ergee an nama mucaasan nama guddattiin beekaa waan akkasii haasawaa jee yaadeen beeku sigale jaawara hayyuu eenyuuti keeysan oggii jaarsiif deemaa qarsii qofaa jaawar kalloleef oromoo guutuu fi jechu kutaa kudha tokko Itoophiyaa guutuu fi jechu sigale cufti khacallise hundi darsa guuratee gatoree jechu akka duraanuu kamittiin dubbadha jee qiyaamaan isa qabachuu jirtu hundi darsa guuratee gatoree jechu hayamme magaalaa wal seenti eenyu daaguru sigale ana kasitti haasawjee murtiguuto yaadeen beeku murtiguuto asumaan dhaamsa khiyya kana yoo dhageeyse hayyuun keeysan kan jala yaa'u didde ati jettu suni adeero jaawar baanta jaawar jechuun hayyuu Itoophiyaati nama guddaa siyaasaa tokko sigale arragaa Oromoo taheeti warqii harkaa qaban qorqorroo nama fakkaatti jette Oromoo Ogimamaitu. Arrakasi isinitti himale silaa jaawar osoo beeytani gaachina godhatanii diina hundaan sodaachiftan warra aangoo qabulleen sodaachiftan warra aangoo dhufuuf qabsaa'ulleen sodaachiftan osoo beeytani sigale nama siyaasaa nama gartee fageessee yaaduu danda'u hayyuu gartee Afrikaanuutti hin dhaadattu malee hayyuu gandaggalchanii miti jechuudha hayyuu keessan jala yaa'uu dinnee harargeen tana jala yaa'uu diddee mi harargeen amma abiyyi jala yaatiire mi abiyyi jala yaati naa imaame mi hayyuu okay abiyyi jala jaawar jala wanne yaa'uu didaniif lakkee abiyyi haanu fixu abiyyi buusi naanu gidireessu gibiraan gidiraa haanu baasu daangaa keenya Soomalee haa kennu Soomaleen akka feetetti haa daangaa keenya sarbitu koriidari janii mana haanurra diiganii jechuu fi harargeen jaawar dhiiftee abiyyi filatti meenaa himaame hayyuu keessan jala yaa'uu dinnee inuma haya badoo hayyuun isaanii qami hayyuu jarri kun kophaatti tolfatee jira takkaa jaawar kutaa kanaaf hin qabsaa'uu jiru rabbiin an dhageessifna sigale namni dirqama achi keessa dhalachuu bakkatti rabbi si dhalachiise dhalatta malee filatteen dhalattu jechu iddoo dhaloota keeti filattee dhalattu bakka rabbitti si uume dhalatta obboleeyso murtiguuto waan akkanaan jingana gaarii miti sirraayi sigale ati ganaa ijoollee ol deemtuudha nama gartee ganaa bakka guddoo ga'uu taa'u nama ganaa gartee ummata kana jettuun kana wajjillee dalagachuu taa'u nama biizinasaan na fakkaata nama dalagatu jiru na fakkaata sigale biizinasni kee Hararguma keessa qofaa miti biizinasni kee Wallagga keessa Walloo keessa Arsii keessa Jimma keessa Karayyu sigale namni biizinasaa haammataadha sigale nama gartee hayyuu keessa injee hayyuu guddaa sigale biiti guutuun qabdu kana gaddeebisu natti fakkaanne waan akkanaa xiqqoo yoo jarri emoshina keessa sigalchee khassi aarsu taate namoonni gariin nama saniis arsiin hin ergan atiis Harargeen sin ergan sigale Harargeen nama tokko makiinaa namaa bita maarreen makiinaa namaa bita hay maaliif nuti namni tokko makiinaa namaa bitee dhiise Harargeen ichi makiinaa namaa bitu san arsii dhaadataanii bar arsii keessa taa'ee ka makiinaa namaa bitu bar Harargeen dhaadataanii bar obboleessa waan akkanaa dhiisaa hay qaanfadhaa mee maal godhu jirra jaa'ifuma dhageeffadhaa sigale mee maal godhu jirra jaa'ati rabbii jaa gabbu'aaf dhageeffadhaa hin barbaachisu kun obboleessa nama diinfaa arrabsuun sherroobee waan fedhe haajuu hanama inni diina namni diinalleen if eeggachuu qaba innilleen if eeggachuu qaba garuu inni nama deebii kennuuf laallatee deebii kennuu qaba
garuu ati diina keetiif moor nama diina kee qabu kana kabajaa kennuuniif sirraa barbaachisa buleessa hin abaaramin ati nama gana qaxara hin abaaramin ansi ana akka buleessatti si dhaama so harargeen tanaan si jaalatulleen harargeen tanaan ati wanna gootulleen yoo warra gandaan jaarame gandaalizimii taate malee federaalizimiif nun gargaartu jechuudha garuu gandaalizimiif si gargaarti yeroodhaaf si gargaarti hanga jijjiiramne dhufne nuti akkuma gandummarra duullu doofarrattis duullaa jechuudha saba keenya irra guddaa amma namni keenya gaafaanan amma dura barreessee akkuma beekaa keenya qeenu wallaalaa keenyaas qeequu qabnaa gaafaanan isiniin juu maal naan jechuu turte yaadattu wallaala maal beekaa qeeytan jira wallaala khalafa balleessi kunoomma kuno wanni wallaalaan qabuuf dhufte gaa wayyaa raarra isinii meen barruuti jana jala gaddee malaala akkuma beekaa keenya qeenu wallaalaa keenyaas qeequu qabnaa gaafaanan isiniin juu sigale sheekha walla har'a maal taate wallaalaa qeequu qabna maarree jechuu turtan sigale khalafa balleessuu wallaalaadha kan namni firraa qabu heeraa fi seeraa fi aadaaf safulleen firraa qabu lafa qabu barbeekaa laaleetu harka ifin beeyne kanaa jechuudha saniifu akkuma ammallee irraan isinii deebi'a akkuma beekaa keenya qeenu wallaala keenyallee qeequu qabnaa jechuudha addunyaa wallaalaan bultu keessa jirra addunyaa doofaan hoogganamtu keessa jirra addunyaa doofaan ammaramtu keessa jirra baankiif taankiin doofaa harka jira sigale hay aaqilli hundinuu beekaan hundinuu dhiibamee jira sigale hay amma nama akkam namni xiinxalaa guddaa bilziqinnaa kataa'ee nama arrabsu nama akka qaallicha daalachaa ifiinjuu san fa'ame xiinxalaan guddaan isaan qaban ati jaawar xiqqeessinaan marroo xiqqeessinaan Professor Mahammad xiqqeessinaan Professor Bayaan xiqqeessinaan Taayyee xiqqeessinaan Sheekh Abbutaa xiqqeessinaan hayyuun guddaan akka keetiin jiru namni akka keeti siyaasaa beeku isaan biratti qulqulluun akka keetiin jiru jechuudha obboleesso yaada mormu jira sirna abiyyi mormu jira malee abiyyi namni mormaa jiru hin jiru namni waa beeku tokko sirna morma sigale sirni abiyyi dhaabuu deemu oromorra dhaabuu deemu oromoof hin ta'u sirni abiyyi dhaabuu deemu federaalizimii balleeysaa aadaa oromoo xiqqeeysaa oromiyaa huucarsaa daangaa oromiyaa sarbamsiisaa nageenya biyyattii dhabamsiisaa jiddugala baha afrikaa tana shoorar keeysaa jenneeti yaada isaa dura dhaabbachuu jirra jechuudha kana gurra si calaw kana osoon gandummaan duran dhaabbanne amantiin duran dhaabbanne gosaan duran dhaabbanne akkuma namummattuu kana dura dhaabbachuu qabnaa jechuudha yaada shayxaanaa dura yaada bineensaa dura sigale yaada haadhaa fi ilmoo wal hamachiisu yaada warri paartii takka keessa jiru khajaallan waliin dubbifne beekaanisuma خدوبتو بيخوسيسوما خيادو دندوسيسوما اتياده خدنچون دنديسو سو بارتي نم توكي بارتي كنتي بارتي نم توكو بيچا انغوم سوديم تو دابمو قبايان خون جنن مرمو جراي خون حررگه فيس ني برباچيسا مرممو ارسي فيس ني برباچيسا مرممو ولغا فيس ني برباچيسا جمّا فيس إلو أبابو رخوتا أوروميا غوتو برخوتا إثيوبيا فيس جدو غل أفريقيا سنيفو الدنيا مافو يعني كنا مرممو برباچي سادايچ خنا مرمو جرا جاور خنا مرمو جرا مرون خنا مرمو جرا تايين سو أمتا خنا ديگرو دمالي إيسا دلتاني هايوتا خيسا ميتر كشو خيسا هاي أتي هايوني فارسو جرتخون كأنيوتي خيتي sigale mo namni aango qabuga gartee abbaanamu hundaati miskiinni aangoon qabne qabsaa'ee isumaa uchi geesse kun diina namu hundaati akkasii yaaddani obboleeyso wanni hundini jijjiiramla guyyaa eeggatee jijjiiram
OPDO engadda gartee wayyaaneen ziftii gootee dhiittee gartee mana sharmuuxa irra ooftee kondoomii bichisiisuu turteetu arra wayyaanee san dhiitu jira jechuudha. Boru eenyu akka isaan dhiituun beektu rabbii beeka malee. Mee hambifachaa deema. Waa'ee gandummaa tana nurraa dhaaba. Nuti kana taane isiniin kun eenyu? Eenyu bakka isin buufate? Caffeetan bakka buutan. Paarlamaa kan bakka buutan miseensa maaliiti isiniin kun? Egaa caffee gandummaati moo? Caffee wal qooduuti moo? Caffee gartee wal ajjeesuuti moo? Caffee wal arrabsuuti moo? Caffee tamitan isin bakka buutanii nuti jettanii gartee akka waan Harargeen bakka isin buufatte, akka waan Arsiin bakka isin buufatte, akka waan Wallagga bakka isin buufatte, Oromoon bakka isin buufatte, nuti maarree taane, nuti Amaaraa arrabsine, nuti Tigree arrabsine jaabar maraataan hundi. Mee isinii kana eenyu bakka isin buufate? Tigree arrabsaa jee, Amaaraa arrabsaa jee. Amaaraa arrabsuun Oromoo gargaarti moo sheeyxaanticha kana gargaarti? So isin kan bakka buutan murtii guutorraa eegali sheeyxaanticha bakka buutan malee Harargee bakka hin buutan. Sigale Harargee bakka hin buutan. Harargeen amma kan itti haajamtu tokkummaa. Harargeen kan itti haajamtu qabso. Harargeen kan itti haajamtu ibidda isi qabate kana eenyutu irraa dhaamsa. Harargeen kan itti haajamtu qabeenya isi khazarafamu jiru. Diinagdee isi khagachab. Qalbii isi fi mooraalii isi tacabte. Daangaa isi khasarbamu jiru. Kana eenyutu irraa dhaabaatu isi barbaachisa. Malee gandummaan Harargeen makiina namaa bitti maaree namaa bitti jedhanii namni gartee maqaa Harargeetiin daldaluun gartee nu keessa dhokatee abadan hin danda'amu jechuudha. Hin danda'amu. Ummanni keenya jiruu dadhabe. Ummanni keenya jiraachuu dadhabe. An khitaabul jismi dheengadda waan takka isinii katabe. Dargaggoonni Itoophiyaa dhalaa fuudhee bultii jaarrachuu dhiisi. Dhalaa bareedduu suuraa siitu yoo poosti goote laayikii godhuu sodaatee jira. Sigale. Yoon hin laayikii godhe asinna dhuftii waan hin fuudhuun hin qabu jeeti laayikii godhuu sodaatee jira. Hangan takka jireenyi cimee jira jechuudha. Sigale. Arraati waan sitti tolteef waxii dhuydee garaa guuttatte. Sigale. Abbootii qabeenyaatii fi gartee sakkareeyyaa fi waan takka jala deemtee garaa kee guuttatte akka waan Harargeen si ergate akka waan Harargee bakka buute Sigale dubbachuun kun gartee nuuf salphina jechuudha. Arra ilmi Harargee tokko eenyu qabsaa'u jira jeeti Rabbi rahmataa godhuu fi akka jaarraa abbaa gadaa ilmi Oromoo tokko haqawwee dha'u jiru diinatti eenyu jee barbaadee baaletti obboleessa dhaqetti arra eenyuutu sheeyxaana kana dura dhaabbata jaameeti sila. Osoo ilma Harargee qulqulluu san taate osoo rakkoon Harargee si quuqe osoo gartee Harargeen hiyyoomuun si quuyte osoo Harargeen buqqa'uun si quuyte osoo dargaggeessi Harargee hujii dhabuun hiraata qurxummii ta'uun si quuyte eenyuutu namicha kana sirna kanarra qabsaa'u jira jetteeti nama sirna kanarra qabsaa'u hunda barbaaddeetti dhayitee wajji sirna kanarra qabsoo ta'a jechuudha. Osoo nama dhugaan Harargee dhimmamu taate. Sigale. Osoo nama dhugaan Arsii dhimmamu taate isa akkasi. Malee teessee Arsii arsooma qorsaa maare boo nama jiru qorsa namaa ta'a. Teenyaafuun jirru maal qorsa namaa taana. Yoo summii taane malee. Sigale. So wanni amma deemaa jiru kun tootaalii waan isin salphisu waan isin xiqqeessu waan hayyoota keessanillee mataa qaqqabachiisu waan ummatuma kanaatiif hin qabsaawaa jee namnillee if ajaa'ibu waan san dalagu jirtanii jechuudha. Keessattuu kutuma lamaan kana Arsumaa fi Harargeedha. Ambiti nagee qabdi taa waan kanarraa dhaapha. Arraas isunumaan kadhadhaan dhaapha. Makiina bituu barbaaddeen biti rakkoon hin jiru. Sigale. Abba feeti badhaasi deema. Mallayni keeti moka. Sigale. Abba feeti biti badhaasi. Mirga keeti. Maaluma gooti, maaluma iyyanti. Nyaadhu warra gowwaa namni alaa dhagaa jira. So saniifu dhaabaa nurraa waan akkana. Dhaabaa nurraa.
dhaaba dhaabuu baannaan nuti gartee tokko tokkoon eenyummaa keessan isin qorannee isin saaxillaa jechuudha. Tokko tokkoon eessa akka dhuftan, eessa akka Arsii keessa qubattan, eessa akka Harargee keessa dhuftan tokko tokkoon isin saaxilleeti ganaa waliin gabbaanaa jechuudha dalagaa godhannee. Maaliif qabsoo teenya nu harkaa balleessaa jirtanii jechuudha. Uummata keenya gartee karan taanetti enerjii isaanii fixaa jirtanii jechuudha. Hin ta'u hin barbaachisu. Anniisaa torban kana gartee sirbuma gurbaa kanarratti bahee kana humna gartee asirra qisaasamte tan osoo qabsootichi deebifnee eessa jirra. Sigale humna irraa asirra qisaasu jirru tana osoo gartee kan qabsootichi deebifnu taate arra eessa jirra. Asin jirru jechuudha yeroo. Qaataaraat kiiloo dallaa jala dheenee osoo humnuma torban kanaa guutuu duula sheexanticha kanarra deebi. Sosaniifu waan akkanaa keessaa baha waan akkanarraa dhaapha kanaa booda waan kanan dhagahin nuti. Namni isinis warri dubbii ooguftan namni Harargeen isinitti ol ergatten jiru. Isinis warri dakaa dubbii ooguftan namni Arsiin isinitti as ergatten jiru. Sigale makiinaa abbaa bite dhiisee sun dhimma mataa warra makiinaa bituu deemuuti. Sabni Oromoo amma sadarkaa makiinaa namaa biturraa hin jiru. Sadarkaa yaa Rabbi ummanni kiyya maal keessa jira jennurra jirra jechuudha. Saniifu isinis warri bar PPRC keessaa maraatu jira. Wanni dubbii tana makiina jedhanii oowwisanii maali jedhanii ajandaan kun akkan qabbanoyne isaan ajandaa jijjiiranii PPRC keessaati. Waan akkanaa dhaabuu baannaanis sabni ifirraa isin dhaaba isinumaa booda qaanee duubatti hafaa jechuudha. So wali qabatti hunundi maaliif akkanatti ajandaan kun maaliif akkatti maaliif akkatti gartee wal qooduu fi daranuu gandummaan tun maaliif akkatti hidda gaffageeffattee akka yaada gartee wallaalatti akka yaada doofatti akka yaada doomatti harka gowwaatiin boolla bofaa lakkaawanii jaa kitaabul jizm sigale maaliif harka gowwaa kanaan gartee sheexaantichi kun ganda kanaas diigee kanaas arrabsiisee hayyoota kanaas maaliif arrabsiisaa ajenne haalaan jidduu tan akkuma beekamu olola kara hedduudhaan bantee jirti bizganna. Ani dheengaddaan isinii dubbadhe olola guddaa banamuu ta'a. Olola guddaan akka banamuu gartee murtiin kennamti. Qaallichi Abiyyii fi Injuu ergaa walgahii Amaaraa wajjin hayyoonni keenya godhatee booda takka hirriiban arganne. Waaniin anin eeyne waan inni taha jee manaa maalillee arkeen beeyne tahamee jeeti rafeen beeku jechuudha. Rafeen beeku. Tokkummaan injifannoo fitti. Tokkummaan gartee goolii teessan daftee ittichi dhiyaachuu uumti jechuudha. Tokkummaa jechuun mataan isiitu injifannoodha. Ni beekatan tolchee beeku. Duraanuu qumaarri tokkichaan inni taphatu Oromoo fi Amaara walitti diru. Amaara bira dhaqee Oromoon isinirraa dhorka jiru. Oromoo bira dhufee kun waan ilma keessanii akkatti akka narra bobbaan hin gartu ani isinii gannaan je'ee qumaarri inni taphatu kana jechuudha. Qumaara kana hayyoonni keenya harkaa nyaate. Mootummaan kun laamshee jira asiin jennee jira. Dippiloomaasiidhaan, siyaasaadhaan, diinagdeedhaan sigale humna miliitariidhaan fudhatama hawaasa bira keessa qabuun waa hundaan mootummaan kun laamshee du'ee kafanamee dhiqamee kafanamee janaazaan irra salaatamtee awwaalli qotamee awwaala meeytaa akkamitti awwaalarra wallolu jirraa arraarra isiniin hin jenne. Xumura awwaala kanaa dhiyaatee jechuudha. Xumura awwaala kanaa dhiyaatee jechuudha. Yeroo gartee furmaanni dhiyaate ni beeytanii yeroo furmaanni dhiyaate gartee qabbanaa jira yeroo bariisaan dhiyaate qabbanaa jira gartee rakkina gurguddaa jira. Furmaata dhiyaate kana keessa waan qabu guutuu ololaan gayyaasu jira. Ololli kun maaliif akka jabaate ni muddame. Abiyyi yeroo hunda uggii muddame dursa jimma dhaqeeti boodarra warra kibbaa dhaqa. Warra kibbaa jechuun namni hundinuma ergata namuma aangoo qabatee ergata.
bakka inni dheengadda dhaqe tana namuma aangoo qabatee ergata. Dursa eessa dhaqeetee addunyaa gagarsiisuu fedhe deeggarsaan qabaa namni mallee na jaalataa akka hayyoonni isiniin juu kanaa miti hayi kunoo laalaa jeeti ummata uleedhaan gartee jimmarraa baadiyyarraa ol guuranii miskiina gartee fidaniichi gannaqanii itti taphatuu turanii gaafa galinsallee noolii dhoorkataniiti namni khamiilaan galee waraabessi haratti halkan ariyaa bulee hedduu si galee manni halakkaa hojii si galee taraa dura akkas godheeti lammaffaa isa dhufe warra khibbaa kana bira dhufe warra khibbaa wayyaaniinis ergachuma turte mililikiis ergachuma ture gartee nama gartee biyya tana bulchuu ni dandeenya biyya tana nuti hooggannuu ni dandeenya aangoon nu malte ummata juubet kadhufe wajji buluu ni dandeenya warra juu sanii fi dheengaddachi dhaqee jechuun muddamsuu isaa harkisiisa. Muddamsuu tana maaltu fide tokkummaa keenyaaf fide tokkummaa kana maaliin diigu jira gandee tana doofaa ganda keessaa doofaa gartee dubbii fageessee firraan laalle doofaa mirqaanuma irraa itti muddi goota kiyyaa ijoollee humaan beeyne horii gurguratee biyyaa beekan si galee itti muddii kanaati warra deemu warra gartee miiraan deemu kana si galee kana hayyoota gartee osoo miiraan hin taane miilaan hin taane itti yaadee deemu kana dura dhaabsisaa jechuudha dura dhaabsisuuf murteeffatee jechuudha saniifuu jidduu tana waboon kiyyaas shaashaa godhu jira waboon itti muddinaan gubbaafannoon itti muddinaan TPLF itti muddinaan shaabiyaan itti muddinaan maal fide waboon galuuf deemaa waboon kunoo gujirraa galee jira jeeti olola kana gadhiise ummanni irraa fudhachuu waboo saniin xiqqoo isinii hima waboon sun akka lakkoofsa Itoophiyaa 2011 jaaramtee jechuudha eenyu hooggana Abbabaa Garasuutii fi Hayyuu Gonfaatu hooggana yeroo barbaadan nama buchisiisan yeroo barbaadan magaalaa keessatti oofanii nama khaadiree sabboonummaan isa dhagahamtu saba kiyya kana miidhujuu shanee sijjeesi janii ajjeesisiisan yeroo barbaadan makiinaa makalaakiyaatiin fe'aniiti muka geeysanii sigale waboo gale janii diraamaan dalaganii ammaas gaddachaasanii jechuudha mee wayin isinii mee waboon sanyiidhaa sanyiin ajajaa olaanaa jettanii mee ajajaan olaanaan sun galee maaltu jijjiirame yaa ummata kiyya waan kana diraamaa kana qaallichii fi dalaguu asirra laala waboon dhugaa sigale waboon haqaa waboon sabaabaate injifannoon galti malee harka kennatteen galtu jechuudha warri galee kun qabsaawota osoon hin taane farra qabsoo galee jechuudha Generaalaa Luufaa warra hoogganamuutu amma diraamaa isaan barbaachise ummanni Oromootii gamaa gamanaa nagaya buusu qabdan jee waan itti muddee qabeef addunyaanis waan gartee diploomaasii hayyoonni keenya godhu kana nagaya buusu qabdan jee waan hayyoonni addunyaan guutuun qabdeef addunyaa irratti footoo tan agarsiisuuf footoo tanaan naggaduuf gujii keessatti gartee diraamaa akkasii warra duraan wiigii itti naqanii makiinaa mootummaatiin bobbaasanii galchan makiinuma mootummaatiin fidanii abbootii gadaa tan rabbitti fedhe tana dura dadhaabanii jechuudha amma abbootii gadaa Oromoon abbaa gadaan qabdu si galee abbaa durgoo malee abbaa gadaan qabdu galee ganaa sirna tolfanneeti abbaa gadaa ka dhugaa si galee sirna dhugaa ka gadaa sirna gadaa ka dhugaa ganaa hordofnaa jechuudha inshaallahu ta'ala galee sun yeroon isaa fagoo miti akkaan du'atii beekuttiin beekaa akkattiin arku jira guyyaan sun dhufu jira laa shakka fi shakkiin hin jirtu jechuudha soo kana hunda diraamaa kana dalagu jiranii diraamaan kun hundirraa fudhatamuu dhabnaani tagandummaatiin gad dhufan waboon galtees hin jirtu if eeggadha waboon kan baateef qabsoofi namni siyaasaa wal dhabe furmaata siyaasaatiin gala malee koottaa galaan hin galu araara waan jedhamu kana araara siyaasarratti hodhoo kenni jettee teessee teebilirratti yoo nama dhugaa qabu taate yoo nama kaayyoo saba milkeessuu qabu taate
mootummaa akkasii taate dhuftee teessee warri pelolaan tun ummataan damma ifate deebii ummataa kennite. Memma piippiin tun osoo alaabaa Oromoo fuutee caffee lallabde alaabaa Oromoo wareegamteef tana fuutee caffee Oromiyaatiin lallabde maaltu isii dhor ummatummaan qabdu jechuudha. Abdiin isii ummataa miti. Abdiin isii paartuma isiitii fi waraana isiitii jechuudha. Osoo paartii ummataa taate osoo warra ummataaf dhimmamu taate osoo warra ummataaf yaadda'uun hoogganamte waan ummanni riphee lolaaf keessa qabuuf tana ifii deebisaatti kenniti. Afaan Oromoo afaan federaalaa gooti. Deebii Finfinnee kenniti. Oromoon kan qabsaa'eef qabeenya sarratti abbaa ta'uun ifiin bulchuuf nama ifii filatteen nama Abiyyi filateen osoo hin taane nama Oromoon filatteen akka bultu gooti. Oromoon hangam takka Shimallis nurraa kaasaa jee jibbee dhiisee umma nurraa kaasaa. Oromoon bar sigalee obsee dhooysee dadhabeeti itti dhoosee bar. Aset jee itti dhoosee bar ni gaajee. So kana hunda de osoo paartii ummataa yaaddu taate yooniif ummataatu na filatee uja. Maaliif ummata dhageessee gaafii daangaa Oromiyaa maan kabachiif? Waboon maaliif fannootti dhiifte maarreetti dhiifte jedha. Waboon bar qabsaa'ota malee hogganoota biyya saniitii miti bar. Taaskii bar waboo namni kafalu jiru hin jiru bar. Ummanni bar wanni taaskii kafaluuf ummanni wanni gibira kafaluuf ummanni wanni buusii milishaa kafaluuf ummanni wanni buusii raayyaa ittisa biyyaa kafaluuf akka nageenya kiyya naa eegsisuuf malee akka kursii Abiyyi eeguuf miti bar. Sigale akka Abiyyi mana Minilik keessatti ol eeguuf miti bar. Dubbiin faallaa san kursuma Abiyyi eegu nama Abiyyi dubbate faarsee bulaatti bobbaasanii arrabsisiisu hayyoota xiqqeessu kammoo isaan harka jiru hidhanii ajjeesu hidhanii afaan qabsiisu akka taayyee kana faa mana hidhan naqu kana ta'ee jechuudha. So waboon gibirri kafalamaaf kaa gibira kafalamuuf jiru ka dirqama daangaa eegsisuu qabu mootummaadha jechuudha. Mootummaan kun maaliif dirqama kana fudhattuu dhiise? Wallaaleeti hin wallaallee jechuudha. Mootummaa uummanni hin filin. Mootummaa uummataan hin filamin wanni inni sodaatu hin jirtu jechuudha. Maaliif hin filamne humnaan dhufe hanga bulu humnaan bulaa jechuudha. Silaa osoo mootummaa uummataan filame taate mootummaa uummataaf dhimmamu taate mootummaa uummatas keessaa ba'e kanaaf kabajaa qabu taate hoggii aadaaf safuun uummata kanaa cabdu. Hoggii ilmoon uummata kanaa gudeedamtu. Hoggii daa'imni mana barnootaatii bahee butamee miliyoona hangana yoo naa kennuu baattam niin ajjeese jee shiftaan dhaabbatee uummata ajjeesu. Ay uummata kanaan na filate. Uummata kanaafiin filamee as jira. Uummanni nan dhiisu. Dirqama uummataa qaba. Amma mee ilaalaa bakka bu'oota uummataa kayfiinjuu kana dirqama hoogganootaan raawwachiisa malee dirqama aangawaan raawwachiisa malee dirqama uummanni itti kenne kanaan raawwachiisuu jechuudha. Sigale maaliif kaisa file kaisa muude ummata uzoon hin taane hoogganaa kana jechuudha. Ka aangorraa isa kaasuus hoogganaa kana jechuudha. Amma Shimallis tajaajiltuu Oromoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa uzoon hin taane tajaajiltuu sheeyxaantichaa kan sheeyxaantichi Oromiyaa irra kaayyate jechuudha. Yeroo barbaade tajaajiltuu tana ni jijjiirrata. Yeroo fedhe immoo yoo tajaajilli sirriitti isaa ta'e akkamma ummata ficcisiisu kanatti irra khiyaaye itti fufaa jechuudha. So waboon waan dila rakkina dilaan anaasee kana hunda qabateeti daggala seenee jechuudha. Kana deebiitti kenniteeti teessee waliin haasoytee waraana gartee waraana biyyattii gootee poolisii ummataa ka biyyattii gootee ka paartii ozoon hin taane mana murtii biyyattii gootee ka paartiin ajajamu ozoon hin taane ka yoo paartiin hidhaa jette hidhu ka yoo paartiin hiikaa jette hiiku bar manni murtii nama siyyum tashoomaa dhiyeessuu dadhabee bar
abiyyi wanta hoogganoota kadhataniiti yaaboo namni nu dammaqe ambitillee nu ajaa'ibdi rabbii jaa achuma fidaa jedhanii ichi fidanii gorsanii deemanii walitti hin deebiin hay manni murtii yoomii as caayaa gaartee gaaddisa mangudduma nama gorsitu ta'e nama heera cabsee heeyyata ittiin gaafatanii jira jeetu waan ajaa'ibii usee jechuudha manni murtii sadarkaa sanii gabbu'eeti meeshaa gartee qaallicha akka fedhe ittiin nama godhu ta'ee dabarsi taayyee dandaa baduuf deemtaa jedhanii isaa mana isaa taa'u mirga wabiirraa kaasanii fuudhanii hidhaa kaanii jechuudha silaa kan poolisni qabee gartee ragaa isaa sheexaanticha faa dhiheessuuf qabu qaallitti wadala Adaanechi fiin jettu arba sanfaa manni murtii qabee dhiheessuufii qabu sigale isaan seeraa ol waan ta'aniif dhiheessuu hin dandeenyu adabaddu ammaa booda isaan ragaan godhatanii beekadhaa jeen mana murtiitiin ammaa booda na yaamtanii takka takkaan hin dhufee isinirraa dhukkee haasaa beekadhaa jeen sheexaanti achi abootaa yeegaa rabbi sodaadhu ati rabbi sodaa si keessan keenye nuti jiraachuu barbaanna gartee ammaa booda sheexaanticha nutti yaamini jedhanii manni murtii jala murtii akkanumatti bakka ragaan isaan dhiyaanneefitti sirra kenninaa jedhaniin sadarkaa san sigale manni murtii silaa ummataati mootummaa yoo ummata balleesse mootummaa fi ummata iddoo heera kanaa jira jechuudha heera kanas geggeessaa jechuudha kana hunda gartee ka ummataa goonaa paartiirraa baafne wanni waboon qabsaa'uuf kana hunda deebifteeti seeraan teebilirra teessee gatteessee namaa wajji haasoytee sigale heera bakka itti ida'amuu qabutti itti idaatee bakka irraa hirrisuu qabutti irraa hirriftee sigale akkaataa gartee fuul duratti biitti tun itti guddarturratti biitti tun ta'a biyyii qofaa miti tahayyoota isa mormuu kanaati addunyaa tanarra yaada tokkoon biyya jaaramtu garre yaada paartii tokkootiin biyya jaaramtu garre PP yaadaa hun qabdu barra fakkeenyaaf isin jechuu jira malee isin yaadaa hun qabdu sigale ideoloojii takkan qabdu yaadan qabdu sigale yoo osoon karaa deemuu sheexaanticha manni tokko tole ay mana kanaa jaaruu qabna jeetuma ammuma eegala yaanni jiru sigale paartii yaada qabdu mita yaada qabdu irraa hin dubbatu sigale akkasitti tana hunda heeraa fi seera tolfannaa tumannaa sababa saniin bakka qaamni sadaffaa jirutti walii mallatteessinee galla malee akkanuma koottaa galaa jedhanii waboon ati galchitu hin jirtu jedhaniiti gartee jalaa didanii jechuu gaafa Taanzaaniyaa waboon nuti beeknu waboon sabaa qabsoo itti tanaa jechuudha warra guduruutti naqanii guduruudhaan gartee ifi ajajatti kennanii riidiyoo mataa isaanii qawwee mataa isaaniitti kennanii ummata irratti tarkaanfii fudhachiisanii akka gartee maqaan isaanii maali farra riphee lolaa jedhanii ijaaranii jirti akkuma riphee lolaa kana alaabaan isiin qabdu alaabaa abaa'oo guduruu qabdi sigale tarkaanfii ummata irra fudhatti tanumammaa wanta gujii keessatti haadha ji'a sagalii taboruun daamu arraan daha jettu ajjeefte ummata gara jabeeyyii sigale ajjeefte takkasiisan leenjisanii mukatti galchaniiti gaafa diraamaa dalaguun barbaachifte woboo galee janiiti abbootii gadaa tana durgoorra hiranii simadhaa jedhamu maal akka simatan hin beekan baa simadhaa malee ajajni kaadiree sheexaantichi harree oromiyaarra kaate tana gad erga harreen gartee nyagoolee naannoo fi godinarra kaayyatti tana gad dabarsiti nyagooleen tun ganda keessa horiiteeti abbootii gadaa kanaaf durgoo katabdee walii qabdee harka tumsiifti footoo gac godhanii kominikeeshinni isaanii gallakkisa sigale faarsee bulaa fi sakkaree iyyaan waboon galte tokko tokkoon galaa jirti shantamii galaa jirti shansin bulchiti sigale waboon galte takkallee hin jirtu sigale waboon silaa galuun faayidaa qabaatte gaafa gullichi dheengee galisan nageenyi bu'a hoogganaa guddaa karaa Booranaati itti aansuudhaan gaafa sanyii waraana hangas ga'uusan buqqaasee waraana abiyyitti kennisan buqqaasee galisanii
nageenyi bu'aa jechuudha. Eegasuma booda nageenyi boora'uu gartee itti fufee jechuudha. Maaliif gaafiin uummanni qabu gaafii woboon qabdu takka deebiin arganne jechuudha. Gaafiin uummanni Oromoo qabullee takka deebiin arganne jechuudha. Sirna gartee beekaa lagatu sirna hoolaa fi horii doofaa fi gartee faarsee bulaa simatu sirna qaallicha kanaa malee hin garree jechuudha. Sirna qaallicha kanaa malee uummanni keenya tana hunda beekee dammaqee xiqqaa guddaan osoo hin jennu muslimaa kiristaana waaqeffata osoo hin jennu naannoof gandaan osoo waliin qoonne hidhatee sirna kana dura dhaabbatee firraa buqqisuu yeroon isaa ammaa. Sirni kun ni buqqaa ni buqqaa. Abiyyi maas irra duuluun sin barbaachisu. Abiyyi ifiifuu if buqqaasaa jira. Hayyoonni keenya numa jaaramu siyaasaa isaanii tolfachuu, woboon hidhannoo isaa jabeeffachuu, makalaakiyaa itti dhufuuf taa'u simachuu, if qopheessuu sigale. Kana malee PP irra qabsaa'uun yeroo itti gubuun hin barbaachisu. Yoo jaaramtee jabaattee argamtee PP'n ifiinuu du'aa jirti. Bakka san qophaa'uudhaaf bakka san gartee namuma Finfinnee dura dhaqeetu abbaa biyyaati. Akkamittiin dhab godhee gartee osoo bineensi kun dhufee ilkeen hin heddummaanne akkamittiin bakka san to'adha jettee yaaduu qofa malee sigale. Abiyyi irrattiin duulee abiyyi maal godhee enerjii tiyya fixa jettillee yaaduu sirrii jiru. Kuni irra duulaa jira. Namicha ummata buqqisaa jiru. Namicha ummata hiyyoomsaa jiru. Namicha diinagdee biyyattii guyya guyyarraan lafa laamsheessaa jiru. Namicha siyaasaan isaa laamshawaa sigale. Sangubbarraan kartee kana man dhageenyu jechoonni gartee faarsee bulaa fi sakkareeyyaan asirra darbatan hundi gartee sabaa sablammii jinni itti godhu jiru. Paartii fi ifdiigu jirtu ati maal gootaay jaaramteetuma qophooytee aangoo fudhachuu eeguu malee maal gootaay yeroo guddaa. Maal gootaay yeroo guddaa. Sigale. Woboon if qopheessuu qaba. Hayyoonni keenyalleen aamsarraa maayyii. Hayyoonni keenyalleen tokkummaa keenya agarsiifne ijaaramne hujiidhaan gaafa agarsiifne warri har'a dhagaasi darbu kun hundi dhagaasi hojii darbaa. Takkittiin nurraa hafte immoo hujiidhaan agarsiisu. Lafarra agarsiisu. Qilleensarra tokkummaa keenya agarsiif. Walitti dhufuu danda'uu keenya agarsiif. Waliin hojjechuu danda'uu keenya agarsiif. Rakkoon teenya takka ta'uu sabaa sablammii hubachiif. Kanuu hafe fuulduratti hujiidhaa jechuudha. Tana. Amma naa fi ati kan godhuu qabnu gandaan wal qooduu osoo hin taane hayyoonni keenya akkamitti tokkummaa isaa tana hojii jijjiira. Akkamitti hojii nu garsiisa. Jennee anaa fi ati halkanii guyyaa hayyoota kana jala taa'u. Qirqitu qabna. Itti jiran. Dippiloomaasii dalaguu jiran. Halkanii guyyaa hirriibatti hin jiran. Jaalatteeti. Sheekha wanti abbaddaa jedhamti. Sigale. Halkanii guyyaa akkatti itti qirqitu jirraa jechuudha. Kana isin gartee nu jalaa wanna jechuu osoo hin ta'in sinqii guutu hamilee guutu sigale. Kanaan hayyoota keenya cinaa duuba dhaabbachuun anaa fi sirra jirti jechuudha. Anaa fi sirra jirti. Sigale. Amma kan isinirraa barbaannu isteeppiidhaan hoomorkiitti kennuu qabna. Step by stepidhaan hujiitti kennuu qabna. Ayyaarraa jirtanii boroo isi jirtan. Iftaanoo isi jirtan. Sigale. Woboodhaanoo tarkaanfiidhaati fudhachuu jirtu. Fannoo oli moo fannoo gadi. TPLF gadi moo TPLF oli gamaagamuu qabnaa jechuudha. Akkanuma wal faarsuun harka walii dha'uun hin ta'u hujiidhaan. Maaliif ijoollee teenya nu dhageeffatan hayyoota keenya beektota keenya. Sigale. Homiin teenya isaan biratti bakka qabdi. Yaanni keenya isaan bira bakka qaba. Akka sheexaantichi nama tuffatu kanan naman tuffatan. Si dhageeffatan. Yaadaati asirraa haasoftu ni fudhatan. Hojii jijjiiran. Kammoo yeroo bulfachuu fedhan ni bulfatanii jechuudha.
soo saniifu osoon kana qabnu bineensa maal goonaa Oromiyaa irra keenye bineensa gandaan nama qoodu amantiin nama qoodu maaliin nama qoodu saayiziin nama qoodu kana wajji mataaf dhukkubsata ilma abaluut ilma maareet ilma Oromooti miti Oromoo sanuu haa ta'u anuma ilmaan dila kana dhale sanuu haa ta'u abi ilma Oromooti miti Oromoo mataasaa sanuu haa ta'u Oromticha sanuu haa ta'u Oromoof hin ta'u namni daangaa keessiin kabachiif namni nageenya siin buuf namni tokkummaa gartee ati dheengadda itti laffaatee fidde si harkaa diiguu deemu aangoo isaatii jecha yoo lubbuu qabaa boruu du'e namichi kun bakka san nama biroo qabata beekam gaafa san akkam taata haaraa akkaatee qabsoo ita arra hanga inni heera mancaasu hanga inni heera jijjiiru hanga inni Itoophiyummaa dursan leellisee sitti as deebisu kana ilma kiyyaatti dhiisaa jettee itti dhiifte gaafa inni chirraaf hin tirikje heera inni arra baase kana kadhufullee nu jirra oolcha amma saareetti wanta seenta yoo isa kana dura dhaabbachuu baatte gaafas maa biyyi dura dhaabbatini amma na dura dhaabbattaa yoo siinje deebii maal qabda sigale saniifu ummanni keenya hayyoota keenya hamma dalaga jiru kan maal irra jirtan isa geessan gamaagamuu qabdanii walgahiin teessan tasabaa sablammiiti wajji amma torbaan muraasa booda sabaa sablammii wajji walgahii guddoo godhamuu deemaa jiru walgahiin sun maal irratti ajandaan isii maali jettanii if dura xiinxaltanii hayyoota keessanii wajji dubbattanii wal gamaagamaa deemu malee qabsoo abaluma kennanne abaluun nu beekaa ay maarree nu beekaa jennee kanaa booda qabsoo teenya gartee nam tokko kennine takka paartii takka kennine mana galuun hin jiru jechuudha mana galuun hin jiru jechuudha kun dirqama xiyyaa fi xeeti kun dirqama xiyyaa fi xeeti hayyoonninis dirqama isaanii beekanii amma kan irraa barbaadnu dheengadda tokko nuu tahaa jechuun turre wal nuu jaaladha wal jala nuu yaa wal nuu dhageeffadha wajjin nuu hojjedhaa jechaanii turre amma wal nuu dhageeffattan wajjin nuu yaatan tokko nuu taatan tokkummaa san lafarra gabbuuftanii hojiitti kan nuu jijjiirtan jennee dhiibbaa godhu qabna dhiibbaa godhu qabna qabsoon dhuman qabne qabsoo kashlabbee qofa qabsoon teenya karaa xumuratti ararra borurra iftaan afaaniin osoo hin taane hojiidhaan gochaan harka adeemu qabna injifanne maal taane miti qishoo taane no hojiidhaan harka adeemu qabna ummanni nurratti abdachuu qaba hojii teenya san arkee waan nuti dubbannu san ta hojii jijjiiramte arkee amma namni maaliif sheekka abbuta amana waaninan baatii duro barreeyse arratti dhuftaa jechuudha hojii san amanaa jechuudha itti dhufeenna amanu jira jechuudha isinis waan arrarra walii galtan waan irra wal taatan boru hojii jijjiirraan kaarra isinitti kana xaati juukun boru gartee harreeteeti gubbabbaatee deemtaa jechuudha yoo hojiin hin jiraanne asumaayii gartee hayyoota keenyaan akkana jettanii maarree keenyaan akkana jettanii jennee utiisa isii mataan nu bakka kaa'e sheeyxaantichinis hogdii paarlamaan isaa dhufe tanneen qilleensumarra jirti lafarra hin jirtu maarreerra hin jirtu yeetuma asii gartee nutti ashoofaa jechuudha nutti ashoofaa jechuudha san hunda jalaanu kan nu baaftaniin maali hojiidhaanii jechuudha hojiidhaanii jechuudha hojiin sun garuu arkamuu firiin isii daftee hatattamaan tokkummaan kun arkamaa deemu tarkaanfiin biyya keessa jalqabamuu qabdii jechuudha jalqabamuu qabdii jechuudha saniifuu sirni kun sirna kabajaas beekuu miti sirna marii beekuu miti sirna ilaaf ilaameen buluu miti sirna kana eega kanatti hubanne sirna humna qofa beekuu humna san isin caala isin kan ummanni jaalatu kan ummanni deeggaru kan ummanni maqaa isaaniitiin dhaadatu caala rabbii gaditti biyya san keessaa namni akka keessan humna qabu hin jiru ummata humna jechuun ummata harkaa qabdanii ummata san
gartee tokkummaa isaanii jabeessitanii wanta wal waallee fi waan gartee faarsee bulaa fi waan gartee qaalicha kana jala deemee qabeenya xiqqoo gurgurachuu barbaada ta ummata keenya tokkummaa isii rooraaftu tana sigale hojiidhaan dura dhaabbattanii arkisiisuun dirqama keessaniin jaa nagaan naa jiraadha kanaa booda waa'ee gandummaatii fi doofummaa dhagoo hin dandeenyu dura dhaabbanna tokkummaan kun sheekkaa butaati tanuma sheer walii godha nagaatti